jaba eddu dura utu akkam ma kana walure bayate kusuma lafatin gargarin fagatin nanno kibaba oromia tokuman jiracha akkature sena ragaba akau male gosonyo oromo sababa garagaratin kallatti garagaratin walira godano fagatani kubachun isani wagota eddu walira isani sababa guddatae yero oromon ballachufi walira godano egale kana gosoti oromo fula isani kallatti kibatti qajeelchani godansa isani ittifufan soddoma boro yokin borana gutu orma gabra sakuye munyoyaya wata wardei yaku urane gari emolefi kankana fakkatanida koppi kana kesatti kallatti kibatti warra godansani oromo irrafagatan kesa seena gosoota oromoo ormaa wardee munyoyaayaaf waataa isiniif dhiyeessinaa nufaana tura. Kallatti kibbaatti godaanuudhaan gosa oromoo keessaa warra jalqabaa keessa jiru yeroo soddomi booroo tulluu nama durii yookiin kibba ba'aa oromiyaati godaanee gara tuula saglanii dhufe dursee kan oromoo irraa godaanee dhufee achi ture gosoota kana ta'uu jaarsoliin booranaaf ormaa dubbatu eela tuula saglaniis warri dursanii qotanii loon isaanii obaafachaa turaniis gosoota kana ta'uu jaarsoliin gama lammanii iyyuu ragaa ba'u gosoonni kunneen boorana guutuu waliin yeroo dheeraaf tuula saglan erga qubatanii booda eela loon isaaniif humna guddaa itti baasanii qotan dhiisanii godaansa isaanii kallattii kibbaatti itti fufuu fedhan hayyuun booranaa yeroo sanaa abbaay baabboo fagaatanii godaanuu lammii isaa kana mormuun yoo akka lammii godaantan dhaddacha waraabbii darbitanii hin godaaninaa yoo dhaddacha waraabbii darbitanii godaantan orma taatan jedhee seera itti baase gosoonni kunneenis orma taana malee godaanuu hin dhiibnu jechuun godaanan maqaan orma jedhus yeroo kana kan itti mogga'ee fi gosoota kana afuran kan hammatu yeroo gara tuula saglanii kana dhufanii tuula saglan kun jira moo ture moo lafuma duwwaatti dhufan isaan. Tuula yoo dhufanii gosa biraa ta'ee jira. Kana duraaniyyuu Oromoo irraa godaantee gara tuula saglanii dhufte. Kunneen Muunyoo jedhama, Wardaa jedhama, Daawweedha. Warra kanatti duraan soddoon booroo duratti godaanee tulluu nam durii suni yeroo abbaa biyyaas tuula saglanii kan jira. Yeroo abbaa biyyaatii siini. Immoo tuula saglan warra sadeen kanatti jalqaba. Yoo jalqabani soddoon boorootti itti gad dhufe. Soddoon booroo humnaan waan buusaa gonofa irratti wal dhabani. Buusaa gonofa gosa irratti wal dhabani. Soddoon booroo illee akkuma fi fedhi qaba. Isaallee qara laf jiranii akkuma fi fedhan qaban. Kan irratti wal dhabani yennaan isaan tanta arma ta'a nu ammallee duratti godaannaa jedhani. Warri Muunyoo, Hawardaa, Adaaweefaa. Isaan jedhanii yennaan Abbaay Baabboo haa warri durdeemaa soddoon booroo warri karaa waan jedhe isaan gostiyya ama gosteenna godaanuu qabdanii waan itti walii gal malee yoo hormitan malee laf dhaddachi warraabee jedhanii dabrinaa godaantii keessa jedheeni lichoo. Hayyuu dur kaayee. Dhaddacha waraabbiitti. Dhaddacha waraabbiitti.
afti yennaani nuu hinu morminaa malee in godaannaa jedhani michoo abbayi baabboosunfaa tarkaafatan garta duruma godaannaa dabran godaananii garan garan buunaa batalu yookiin tannaarii faayidhaan kana garan gad bu'an keenya keessatti warri kaanii laafisaan keessa ba'an ta'an tafe sottomii booru. Abo waan isiniin jedhu orme kuni eessaa dhufe duri eessaa dhufe. Hodhaa ormaan kun booran waluman jira godaanu. Gaafa haadha organii dide bira godaanii haadha organii dhaqqabanii dide bira godaanii sanga tokkitti booree booranii tittoo ata booran ati booran ataatee duruma godaanii. Yoo isaan dhaddees kan dabartan yoo oromoo gara dhaabeen maqaa oromaa fulaanni isaan qabate achiin qabate. Kaamta oromedhaan kun durii oromuma waan ormu tochite seeraan kaaye hin dabrinaa jedhe seer kan dabree yoo isaan seer kan dabartan yoo oromitanii gara dhaabeen gaafas oromoo. Maqaan oromoo jedhu kun kan irraa dhufe. Maqaan oromoo jedhu kuni. Hojjaammaan tana lichuu didan kaani tarkaafatan yaa hormiinee jedha. Innaan warri hafisuuni dhiis warri yaa hormee hormaan akkanaan horma taate malee duraan muunyoo waldaa. Malli nu Oromoo irraa kaanee gaturree gam keenyaa isheen warri Oromoo tafe ak nu dhageen wardabree nu himee wardeen wardabree. Nu maqaan keenya kan wajji kaan hin warta wardabra boorannin an wardaan nu hin nutii fi boorannin amma godaan jecha dirbuut gargar baane mal nu dirbuut gargar baane boorannin karaabisa boore afaamte karaabicham godaan warri kun hadabre booranitti dhaqqabee nu eega obboleeyyaa kinkin nu karaam keenya haboore. Atiin haboorantee yenne haa nyaabbanii haa oolte oromicha afaan keenya keessan oromoon nyaata qabiilaa ta'e oromoo yenna oromoon ata ormiin afaan keenya kan jechaa keessa orma nyaata booranii afaan haa orman booranii jechaa nuyi jedhee booranii. Kun gargaartee warkuu citee godaane. Ormii citee godaane. Godaane citee godaane nama kun baay'ee bisaa. Kaffatee hayyoo itti arge. Haasisa haa maasise kan mina jijjiirse. Jijjiirse wanti gannaalee ganna harkise ganni duuma harkise kotee guuloo jijjiirse muuraa caabee harkise ofuma wal jijjiirse bari. Ofuma wal jijjiirse. Ofuma wal jijjiirse. Duum dabala sun ega tuula sallaan qote. Tuula sallaan Tuula sallaan qorosu looni timpiine qorosu looni ka bisaan koo magaalaan kan. Ati ka kaanoon geenye kan sagal fuufeenye. Yaa sima sun wetu koobsa. Alaama kaayee n koobsa paka koobsa bee koo ibee. Kan qotee nan bisaan fuudhu tuula sallaan kan qotoo dhuun. Yaa wali piine. Tuulaan sallaan kun eessa. Tuula sallaan boora kan jechiisa. Tuula sallaan wardaan qotee bee da oromi baan maqaa oromoo bee da oromi nyaabaatu baan. Maqaan bee da wardaama. Wardaama. Wal waldeeya duraan bara sadan. Wal waldeeya eebee da. Gosoonni kun warra darbe jedhamuunis ni waamamu. Tuullaa sagalanitti garuu muunyoo wardaa fi daawwee jedhamuun waamamaa turan. Ormi gosa gurguddaa lamatti qoodama. Isaanis irdiidaaf bareentuma. Irdiidi mana gurguddaa 10 akkasumas bareentumnis mana gurguddaa 10 of keessaa qabu. Irdiidi kurnan utaa, meettaa, karaara, ilaanii, gujii, bujaajii, deennuu, mandooyyuu, maccituu fi iraaboodha. Bareentumni kurnanii immoo karrayyuu, gammaduu, digaluu, suuqannaa, kojeega, garjeeda, aabbole, waayyole, waammajii fi ajeejiidha. Gosoota kana keessaa kallacha sadan jedhamuun kan beekaman garjeeda, karaaraa fi meetta. Ormi kan eenyuuti gaaffii jedhuuf ormi kan gurraacha baajee banooti jedhu jaarsoliin ormaa.
sirbulamit gargalte inam ang ani ini ne ama itu bari itu ayo bari itu kan arjete ayo malin ke sabo am jil kabai jil bikan ko sabe fit kabai amu mal atin gajjebe on mu kan tu rusa siga feta at or mana or ka or kame na buraja baje bono habot kale ni tok tok amu is ni ta ba to am ta ju a chi ni de kare ju ilani gardeda manchitua ishum lamanta ke sai ai gaafu fullu nam duriti dufani isan borana challa dufe war bareetu ma ci tilakisan gara fullu nam duri tilakisan a ci tilakisan fullu nam duri tilakisan yenna age tan tani karayun dufti karayun amma borana duri borani ay torbani ke sa karayun to koni dufti dufte jennaan ku warri boorana karrayyuun duftituunin bareettuun keessa dhufte isaan yeroo godaananii dhufan suni isaan booran keessatti walfilee godaane dhufe gama bareettumaatiin nami tokkin dhufe amma gitaan ta'ennan gama bareettumaallee karrayyuun dhufte karrayyuun dhufte jennaani sabbo jechinimmoo goona tolchinanii wal gaafate innan warri sabbo isan kudhani afuri nu lama qoodi nuuf daraa jira eessatti gama harrayyuu dara gama maxaafiif digaluu dara gara sabbo akkanaami amma kanaafuyyuu sabboof goonii akkas gargar jira gamee oromoo booranaafi bareentuu keessaa ormi kam jalatti argama gaaffii jedhuuf gosoonni kun digdamman deebii quubsaa kennu irdiidi boorana jalatti ramadama kanaaf immoo ragaan manni irdiidaa kurnan gosoota xixiqqaa damee booranaa jalatti argamuusaati keessaayyuu baay'een isaanii sabbo sadan keessaa digaluu fi maxxaafi keessatti argamu bareentumni immoo bareentuu oromoo jala jira kanaafis ragaan manni bareentuma ormaa kurnan gosa xixiqqaa bareentuu oromoo jala jiru keessumaayyuu baay'een isaanii mana karrayyuu sabbo sadanii soddomii salgan keessatti argamu karrayyuu sabbo sadan boorana guutuu keessatti argamullee as dhufiinsisaa bareentuu irraa ta'uusaa argaa dhageettiin oromoo fi jaarsi booranaa ragaa ba'u amma yoo lammaan kana taa'e karrayyuun eegee dhufte soddoma boorootiin waliin hin dhumne jedhu nam baay'ee galuu hin danda'u immoo waan inni galuunif jechi tokko sii tuqa gara keenyatti raabii nyaachis nyaatti akka naannoo booranaatti guyyaan raabaa kuniin guyyaa jabaa wal argii abbaa gadaa jira abbaan gadaa kuniin argaa dhageetti ilmaan kanatti yoo ima kana ijoolleen kun wadhaatti yoo jettu keessatti waan histuurii durii ta'e dhaatti akkama jetti kuniin amma akka karrayyuun eegi bareettumirra dhalatti mirkaneessuuf sii deebiye beeku hubatta woyyooyyoo qoraan karra karrayyuun bareettuma woyyooyyoo qoraan karrayyuu uraabuun karrayyuun bareettuma jette isaanu immoo hojja loon faarii irra tan kajilfaa deeman qabala notochi bareettuma notochi jedhe eenyu jedha kan karrayyu Thank you.
Wardeji watisi gosota orma kana digdamanin ala hin ban asuma ke satargamu jechuda garu bua bai jiru fi jirenya ke sati akka gosa gara garati wa mamu egalan gosoni orma yokin wadi darbe yerotu la saglani ka ani hayu sadi jalati godansa isani ittifufan ayun kunnenis hanna dima hanna bakke fi anna ekkari wadi ayu hanna dima jalati hiriran galana tana riba akkuma cianin kabata na riba kubatan isan kun hata munyo yaya jiramun bekam oji isanis lon orsisu ida gara konna qotuti tiyefatani hata konna qotun jiratu wadana bakke jalati hiriran godansa isani akkuma galana tana riba cianin kallati kibba ida gara baati debisani gara biyya somali hatati kajelan isan kun somalota liqinfamani hata yumma sani gataniru wadi hayu anna ekar jalati irirani turan garu humna guddaran ofijarani galana tana riba ceudan anga tanzania tigodansa isani itifufan tullu kilimanjaro jalatis loni sani tikfacha turan wadikan achuma tanzania kesati kubatani akka afan wadi gari immo gudansa isani garabiyya birati akka itifufan dubbatu jarsolin tana riba wadi tullu kilimanjaro jalati loni sani tikfacha turani obulo tasani ra achas debian kenya galan kan dufne anna dima fofe gada isa am gada naftam ta anna akarif anna bakke anna akar galan duge irajebi anna bakke hinda illa jabuti ismayu somalia ishe am tufu laf somalia so wadet jibtu tin afan ken ka himti hatta laf den kan jeshi kenya glesa el adi laf den kan jeshi kenya ir ballese nafsun afan somalia el adi afan ken afan romo afan romo am hayich ash dege gadasun lafsun dege makasun lafsun ballese fein anna paketi anna paketi anna akar gadji anna di mama sudirra fofe anna akar bira hame sarran fofe galan ka ka fofe galan ta nari galan ka talan da sage duwa guste adan kamtan bisan dufnen ba fenne adata oromun ba fenne gafu daninne ada odarobat nan ka dibiwani singa faddu ormikuni Kilimanjaro tile lon ti facha turaje aman kana le Tanzania ke sa ormini kubata je Tanzania ke sa tisin waner gitan kabdu hinjira Tanzania kas no dur nam anishin egeyin antak hakika orm urane dafki ite duf nami ko fanke mbuba iya sab laftan ormiti tamanne injira alle ndajeni manu viyennam ko nanko lol met lon jel kay lon fas fam dada ole mogolen todo ke ka bukan bare ka bare ma lo hole ko ko ba ka lon fas dinar mani datu man datu ursani tan ko beta workando velna nadde mangili gatat tawone kat ber shup kayet ras civil sumare hay dawo adena won tor nada fat siabbo at kawno za atena ante gede nagan ke manam rode abilan te manam orme de orme satana mun garta zaniya kan dara kenya kan ya isa gabe hola magan ke ban gororo gorun ka onno singolo wa singolon ka onno kamaro narin ka onno tufo tufin ka onno biyo biyon ka onno
madeerowat madeeron ka onna ka rahmadat rahman ka onna ka waamat waamin ka onna ka galee insunin galee mbeekuwo den gara insun garana galee itoobiya galee kan garas mbeekuwo den an telefisan jirtanu ilman maqamaa ilmaanii baafattannaan maqaan nu baafan hassan hussein mahamed usmaan iskan baafanne dee maqaan taphattannaaye maqaa orma mayakkitannaaye maqaan orma guyyo guyyaat deen garse waari boru halkano maqaan orma kane amma hussein hussein mahamed mahamed maqaa ormaatin wala tuuf isaan o warbade iya baddane galaa maqa sun dhiisana jaartii beeka bantu jaartii kun uraane ka tanzaniyaa keessa qubatan gosa uraane galaa maqa sun akisaana an ormit garan jira hin dhageenye dursaanlee waan dhibii borbaada iddoo sun dhufe waan an argillee ka dhibii ashangaaye hin gala abbakii jira abbo angar kan wadan ge roma daga har mi ge ne es tanzania kilimanjaro be arto kit gadde gara singira am ufe mo shir be dari sheni arusha deke acchi mi gedde dabre duk roni ko beta ke urde ta ke kallon ko kallo elbe haqodaan antana inlo itelmit ergamsa ergamsa beetanu kurro hoddani okolee hoddani akkum keen kan ergamsa qotani kunceesata hoddan kan kanum qabdi sororo qabdi okolee qabdi ergamsa mammo kurro qabdi waanan hin ergin tokkin ergin noqoda keen wo dubartiin heerimtuun elellaan yedhani sun it todhi nutan ta'e ciico su hodhine ciico ufa yedhan ciico ufa sun elellaan it todhi okolee abba warraadhani ka mucaan armit kaaye gaafa roosa inni fudhat kaan elellaan it todhi immoo daqsuutti hin dhagale daqsun waan elellaan nuyi tobbiin sun nuti hin dhagarre dhihee ifti hin dhagarre ammoo kii ka warra duukan jaarsan wadheen tan dhabe elellaan calla dhabe innama soorma innan dhugaa haa dhuga waanta innama soorma innamaan sun orma innamaan sun burundi jira warri maqaa orma jedhu qabatanii hafa ga'an gosoonni oromoo obboloota isaanii gara kibbaatti godaansa itti fufan wajjin tulluu Kilimanjaaroo darbanii godaanuu irra of duuba deebi'anii kibba keenyaa kutaa kosti keessaa gosoota naannoo sana qubatanii waliin falma gochaa loon isaanii tikfachuu itti fufan galaana Taana Riifaa qabatanii hanga garba Hindiitti kaawuntii Laamuu har'aa dabalatee bakka qubsuma isaanii godhatanii akka gosoonni Somaalii Masaayii fi hidda dhaloota baantuu ta'an irraa hin fudhannee qabsoo itti fufan roodoo kana dhoowwachuufis kaawuntii Laamuu keessaa bakka dandacha waamaa jedhamutti seera gadaa himatan itti fufanii hanga abbaa gadaa afuriitti sirna gadaatiin bulaa akka turan ragaa ba'u. Duub gadaan hormaata gaafitiin achi kaate ta'uda rooba ta daddasu waama gada waariyo bajilatii gadaan awwaliyaa. Gadaan lammeessa gada godaanaa jaarraati. Gadaan sadeessa gada godobee goodaati. Gadaan arfeessa gada waariyoo kuraati. Gada waariyoo kuraa gan saddeet hanqise ormii kiittii ta'an irra gadataan irra fuudhe
wariyo kura wani rafuda nif namisun gannin irtay takadwarti ni jeribne gannin irtay takagorosloni rime fune innin go tolki wa me go suwane go sgadan tanti dagin fiddu gadan tanti hori hortu dukota gumin gawo wadde bi tay na rafutu er wariyon kura Allah Orme kuni gada e sati daate odaro badate odaro ba me gada odaro robat daate acaba godan dadde suwa madate er gada odaro bat daate ahe maya da guri odaro badate raye irade dadde suwa madate dadde suwa ma kunes lamu aye lamu anti kogaran arme daate adda chawama kallamu ke satar da wakasmat na isame akkan dera dera muktafi ayye atuskan fiur min gada tadat wala nafudat sair kai datte na girabane antan zakdibi tay lakifne girabane sair in qabnu atam daqanna asdebia hadebia tolbulen lupu data wala nafu data sir data ada data hayya adantu sautiya sauti de tayu eh sautin bofa bofa hayya adantu sautiya nami inta karafati ni namyati dadashwa ma tagasu wala nan wala barti amudirmi goki wulini yetu wulingo situ wo wal gafati وليون غافتو غافتين وليران دبتو مال والدغرتي شو ولما بارتي امو سير قبدي وان دي بسيت جنو دفته ولا انا ورسير رغراتي اي بف بس يا يسير بوقاتي دكسيره كسيت كنني ولا انا غاف سنطاتي لب غاف سفدتي ددشوا ما راغرغركاي ددشوا ما باغرغركاي ابان قد ددشوا ما كان مقام بيتو مقام بيتو مقام بيتو goda gafin goda ne laftan duf goda na furuwi tansil siti goda na arfan wariyo bajila wariyo bajila goda wuli yati tafoka ki furi faduft goda goda na jarrati ishin tulen goda goda na jarrata jarra min jila gugat urmi jarran guwet waka kas ngwa jarra mi shoni jilati min jilati to kasun min guwe ni min jilakun kani garseni targam tana reba kesa ahe jarra mi sho achi jarra sun arja bor jarra jarran yagete nami sila jarra tan akabaga da siti kan man bo fada yeruku malen duku wayere jarra hagete amonami jarra tanti yutalini mani anu matlaf kasabe jarra tanfala diramal jarra gani indufan dungu gatan yar maldufan atin kan ka ji gbarana dut kan kuno utal namani dubatu amosetu marasadi utalani utale akan jebiye utale akan jebiye utale akan mare mal fulan ta mishoge hindaban baka yaran sunta gata na makalla fa kosti baye ni sa gosa ormatin kan mogge makawromo akka qabulle ragabau ataw male sababa dukku bigifra akka ta sa sababa orma guturu kuteni gosota na no sanin samamu fi muamun isan mudat abenya sani samamu bira darbani namoti sani le ba ina jala boji aman gosya ta warde je damun wa mamu gosaye rosana orma ira somalin boji aman ta usa himu wata je damun kana ta wa mamu immo gosuma orma lontiksu ira adamun jira chufilate ta u dubbat hatagaru wati yokin wabon adamo challan kan jira tu utwin tane akuma munyo yaya otate kambulu alo
ormaf wardee garuu irra guddaan isaanii tikfatee bulaadha. Amma orma wardee waata muunyoo yaayyaadhaan taana riiba kana keessatti cuftuu afaan tokko dubbatu aadaa tokko qabu cuftuu amma hodaa roobaarraa ka'anii ni garaagarummaan isaanii maali? Warri ka muunyoo yaayyaa himet kan oduun roobaarraa dhufe hayyuu sadee kakaleessu hayyuu anna diima kaayisati warri muunyoo yaayyaa kan. Anna diima. Warreen kun mal galaan kan foofe warri gabaabaat foofe warri diqqaat foofe am qabiila dhibii wali sheente argete. Daktokta meer waliin tafa. Duuba ishiin ikoonkumaa gad dhufe. Gosuma Oromaati. Ayichiin sadeen kun ka ishiyaan foof dur foof. Maasguddirra foof. Kanaa jiru. Ka diima kan. Ka wardee kan. Wardeen namichi bayyaa gargara jirrimu. Malii ormii laftan taa'e. Guddoo zayid guddoo daddoo kan kas guddate. Guddoo hore. Am guddin kan kas yakkaa nu kas dhufee dhiin. Durii gos tokko. Karaare dhiga utaatu dhalee. Gurbaa dursaa hangafuu jira intala dur dhaleettinni maqa haadha baasa. Ijoollee maqa kan qabu ijoollee lamaan taatu wal barete niitii abdiisii wal tolfete. Warra ka'am karaara. Karaar kun abban toqotuuf. Abban dhaliinneen uta. Ayyaan haamu bette. Uta. Gurbaa utaan dhalte gurbaa kun niitii fuudhe. Niitii gurbaan kun ilmaan dhale. Ilmaan kun hangafi taate. Intalte hangafi taate. Ijoollee lama isa ta'a hangafa. Wal barette niitii wal barse. Mal ishii tan dhargeen gostin wallaalte. An warkan hammeenna uf kasa baate. Amma armirritti ijoollee lamaan tuunne waan beekuun hornaat guddiyo horte. Duulli warqa irbe. Duulli maana san. Duula nan beekaye. Duula waraanaa. Bokkee maliin karibu war haraamoo kan ge'e bokkeerroo. Ibiddi dhabde. Ibiddi beeka. Ibiddi dhabde. Mali ibiddi dhabde. Warqaanne hammeen. Haraam. War haraamoo. Namuuseen. Ijoollee lamaan kaleessa dibii. Ibiddi kanneen ishee fudhachuu hin dandeessu. Waanti ibiddi fuudhe sii jeetti. Ibiddi kan gaadde fuudhete. Mali ishee ibiddi kan fuudhete. Ibiddi kan kaayete waan foonii waan kan nyaate. Duuli ishee ijjeetti. Duurkaan dhagee nagee gale. Namu kophee hin buune. Namu hin du'in. Dannab iyyuu booji. Yaafaam. Akka deensaa. Haggal duul kan. Duul dhibi amte. Duul kan amte. Duul dhibi keeyi. Duul kun ka dursaa haa ittiin nuudheen kan. Ibid war haraamoo kan fuudhenne. Takka namu kopheen duune dannad ii boojine haggalle iseenne ibisuu fuudhenne. Duul maayyee ibiddi hin dhabne ammoo dhagee ibid kaasa dhaamte ibidda. Waalaikum salaam. Ibiddi kaasee. Hawwatte. Iskaanne ibiddi kaa irra kee duulee boojjee namuu hin duune. Raawwan walbaa dhargatee kan dhargatee innama fuudhee haggale. Maliin gale guyyaa sun oromtan keessa hayyuun karree yoo nam hayyuu oromoo abbootii duulatan yaas karreeyyuu akka hayyuu sun dhufte warra haraamoo sun waan akkanaatti dhagarre bokkee nuura dhaame dhibiddi safi dannamne booji amaayyee ittiinne dhegeenna ibisuu fudhate nagee galeeni warkan beekaa akkan dhagarre.
kan raga gesen guye so min haish kala kisi raga kaba raga bitan raga gesen ayye raga gesen raga woni yel worsu deka groups afurtama haluni iyo jas darara kaba nage itkanna ayye je bisa worsu war kayoti war kayoti war kayoti ayye war kan groups afurtama kanan kameni darara kanan kameni nu woni yele yesu hayu karri war karreyu dulo war karar dulo sodda karreyu dulo dagum dur intaltinti sit kanali ayye am wori ko gutu karara ko amtan dibere intala gos ormakes intal karriyo fu fedai ayye aw dur gotal ormakarriyo fu karara ayye malin ati jebi no tafika oromo oromo tankes gos ballo oromo tankes gos sadi guddamana kes kenne go sadeen tun tan metayen yoka gardeden gardeed am duran digalwa am tan karar kayen karar karar tayen gasu go sadeen sun fana wuliyaf tayin adaif midafete kayot midafete fana go sadeen tan am mali kanen meta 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 tayen wor kan galechanin na galech tayen wor galechakan ada sadihin dabarsen digalu ke sabasen am war karara kan kaskayin ayye mar war kan kaskay kai metti mami te war kan antana hayu kasafure karara kan wari karara hayu kasafure ni hayu isatan waran damne lol damne nake tenne or min nake itballe itbudde ayye gan intoko aw gan shantama nake ijole makala takalet waran odu dargetti waran haballe waran haballe ya balle haballe ayu karara benna ayu karara han kabenina ayye nagabu nagabu am gubadale te guddete gan illamani je gan soddoma je waran dar odu waran guran gabra kan wallolle safara kan wallolle akko odu wa hida jarre malka jole malkala wal gafe makal fam ke soyira eh makal makal jechu man jechu eru jolle saka eru eh eh bo jeden eru eh nune eru eh eru haye akke kan eh eru eru jolle wol gafe ur wadda karara ta hayu kabe ni iraf na den gargar wallalle nam tu isa am duran gaf sun ijetu hin dadeni yu eyye nam ta kai na majje sin dan de gas dira yolu eh akas akas wani majirat akasum akasum eh am tan nam yeden tutu na denu mata kadi rije fi eh to ka wadan karara kan kabe eyye ar mi chudu ba ma ye sai hayu tan lam gustan gudda kayo jelate hayu lamit kam ormin hayu lam malin kam diran walden na lallabe malis waldena ta lalla gudda ko kise de afa or ma ko kis ko gudda jalate ayutan ayye fardan ya fard ayye mal diran fard hay chaak de kachanu fini hide ah farda isku ne fini de amma challa dur bus balli se pakka bar tuma isasu ma challar ije ne ga mal hayole ta te farka jole makala gadi chiftey hayutan dallare waldena tan chab gargarke wa kadet bena fulate se hadu ki ta gabra sen ban ayi ib gudyo hana fi sen ken u kubto bohere ni ak bohe na sukani nafkan tasiba ayi ah he kubsuni warana am orbu kisei ayi gabrin duran orkan ndando am balles inna makan boji am worde khefu du bi worde si ufan ayi worde ka inna makan gurba na mishkan obolis safu di ashges afan kas wallale ada wallale am makanisa muhammed ite ali ite abdullah ite refu guyo wari oda itai ake ka hormati gal hormati gal ayi du worde kan ache wayu akkan wat fut muti worde ka afan ke ngargara adan te ngargara
ammo obbolessoon tokko gargar baasanii waraanni taddo taddo gargar geessee am aadaa wallaajise afaan wallaajise wanneen dagaagala. Ormiin wanni jedhe mootummaa jedhe ilkee ilmaan gafa ka hammaate jedhe ammi waaga ta'enitti nu warlooniiti. Warra looniiti akkas. Nu warreeti. Ilkee maliin dhadheetee horii tikti. Amantaa waraan fudhatee badda isheenee bineessa jeeffee foon nyaate sagalee isaa kana sagalee kan abbaa itti dhalatee aadaa hadidee. Amantaa sagalee isaa foon baddaa isaa. Waati kan ilkeen kan. Jaarsoliin Ormaa seera jalqabaa kan dhahatan yookiin kan tumatan kibba baha Oromiyaa Hoodaa Roobaatti akka ta'e kan isaan achirraa ba'anii gara lafa amma qubatanii kana dhufan ganna 500 yookiin 650 dura ta'uusaa himu. Aadaa nu qabtan bisan dhufnee hin baafenne aadaa ta'a Oromoon baafenne gaaf nu dhaanne aadaa Hoodaa Roobaatti dhaanne. Oromichi waan jedhu. Aga eessidhaatu waan nuyi nu amta afaan kenne Hoodaa Roobaatti dhaanne aadaa nu gargalchin hin jirre. Itoophiyaan midhaanne taa'an Hoodaa Roobaatti dhaan armaan dhufu. Akkuma gosoota Oromoo hedduu biratti sirni gadaa laaffatu uummata Oromoo Ormaa birattis sirni gadaa haqa alaaffatu malee sirna gadaatiin kan wal fakkaatu sirna aadaa ittiin wal bulchan sirna mataa dheedaa jedhamu hanga har'aatti qabu. Sirni kun akkuma sirna gadaa waggaa 88 kan naanna'uu fi lafa bakka bu'oonni Ormaa cufti argamanitti Rooqaa Cifriitti kan geggeeffamu. Cifiriin tun ta'urmii gadaa dhaatta rooqaa qabdu. Cifiriin tun. Waan argata qabduunis yetti nus dhafa gada qabdi. Gan saddeet taa'ee Oromii mal dhaate soqa cifiri hayyama kuttaano sun yageette achitti wanti deebisaadha. Caffaa dhufa. Koora hulluu qootii dhufa. Mullee salalee dhufa. Gaalee dheertuu dhufa. Qooqannee mallawwatii dhufa. Garaa homaaraatii dhufa. Balaan balaa dhufa. Bangalii dooyyootii dhufa. Hirmaanii meelatii dhufa. Dhakaajjii tanaa dhufa. Cuftiin qoodammeen eessa roqa cifiriiti. Roqaan cifiri Ormii gaafin dhufe raabii hime gan sagal barbaadan. Kana muusii argina. Ka barbaadanii wajjibiyan hin agarreemedha. Inna mul'ibii kaasan hin agarreemedha. Namni hin jiru daddoon ulma roqa nama urgin beeku ammoo jaarroleen wadda barbaadanii deebi'an ol deebi'aa roqan hin jira. Gan sagal barbaadanii gan kudhanii dhargan. Hoodaan lafa qubannaa Ormaatti baay'inaan argama. Jaarsoliin Ormaa muka Hoodaa mukoota hundumaa irraa sababa maaliif akka filatanii fi jaallatan yeroo dubbatan akkas jedhu. Mukaan Hoodaa mukuun maqaa isaa. Mukaan dura aadaa Hoodaa Roobaa jaliitu itti dhaanu. Amtanaaf itti guddifne munnafne isaanii aanan qaba. Tanaaf aadaan guddifne. Nu muki kana mukuun muka aananiiti. Nu warra aananiiti guddoo aanan ta'e. Mal aanan dhagarru guddaa itti guddifne muka aananiiti. Mukaa aminne aadaa jaliitu dhaanne seer keentuutu achiitti gargar baafinne aadaa ta'inna itti guddifne. Kanaaf guddifne. Aminnee mukaan waatiin dhagartuyyu lafa jiita qabbanoota lakkisi lafa hambi omaara ijjata gudda omaar bijabduwa keessatti kan dhagartuyyu laf jiira keessatti kan dhagarta. Ammo laftan akkasii tanaaf guddifne nu Hoodaa guddifne warra bitan jiru. Uummati Ormaa afoolaan tokkummaa Oromoo jabeessuun nama aadaa dagaagsu faarsuunii fi loon faarsuun aadaa isaanii. Oromoonni suni boobaa jalqaba. Boisaa aduun baatee biyya dhaabbachiin bu'ee. Lagoo mana kareemaa kaleettiin buutee.
Sirbisi se wa kun wa marobe sirbande kishir balakun ko bandamme jati arba danna ban bitati ya o tangalo le ro pa kono le bisanya he baku so man tude mirki sam malan tude malinka duran ero ami dore chasante Arace il batane, tozu di te santane, o batani cia uera de gumbelci, alla voce l'orime. Alla! Ehi, Abai dato, shire che imbaglia sovenne, tambaglia varriccian si vedevane. Tatta uendi dole, salandi il bovede, tapsudida da mangiarate. Eram sintarinyade fuli sabu kanyabe fula woni mulere amalu konntime uga ayen agar suwe ama mundi sabulo baba hoyo uwa ule drobe abaga sanje uride uga Baye di samba tula bisale dia o obloke na ashuron karede tasidida kirimbo adite ite marede abo anada barsaide allah me dio dio Dabo tu matara, tofu matafi de sae, dabo yu basse, maliya murba madae. Terinno kia da tablik, ulum la won tar kakaba, dalla kislo kwa bidagin la won tar kakaba, bidagin na natia gargara la won sura kaba, fichilanga fasalo ala la bare karra la won kaba. Tupa dal wadaba, gushu anda la falaka miju mugula maan, bare karra kaba, kalitia mor miju, chollu makana la won kaba, nuwar la wonin ore bulu. Walin gira kisa dubita ummati orma am salami sani oromiati argamanif akas jedani am sadabars opolo ma walman kalenne oromon chama bilisu man bacuma tokuman jirenna kala wa hidda tokko mo gargar baye jidda bayumu la fa'ita tabaru kale ta tabita din bayu takamun genna su kajella ran kamnu kajellan kamnu wannan gas bil gadiyati fatwa nuballes kareke illati kola mut kalbu warabes mut kol fadl kama dole hospital ke tan kameti de red ke bare tu wale mutam injia bolosi ambassada nam sadete fe buye ila bali tan den dalge se la jaro bole kan ke na romo mani mu fefsi e sit man kitina men han ke tani amma armo da ba amma fetona kayere wasiyat hakikatana ande paset mu hawre giran akan refu ile romian chama bilisuman bai chuma tokuman jire kenna won tokin ihani jiranna wasiya manta na no tokita mu jire barbanna abu ya kayere nanyo isan jiratanitti giddu galesa guddina aada fi afan oromo yokin oromo language and culture development center bananiki dalgaggoni fi ijollen ak aada isani fi afan isani guddisan gochun dirqamala mummat kanafis namoni imma kanabatti bobbatani jirtan ak imma kanabatti jirtan isini qam lammile oromo dandeti fi hunnaga qabdan Gosota Oromo Tanzania, Burundi fi Mozambique kessa faccani jagataman barbaddani lammi isani waliin akka wal qunnamsiistan amsa lammumma isini dabarsi. Burraacha paleewano, jeeri wakdaanate, anla wajjeeriye, shirika walqabate, ummoota tokko ta'innan mul'isa hakkisa. Aayi! Shukrani tarapiya wati ebi guyara namar guratin tama ewa kanu garkar Ibarwa karela kurimu nagar batin da samu wati ptani wa nama tani wata kitatari yu Kurmani dada tijani etu kapala angati mwane naru miya ana nyaya
Oh, God.